Ajaa'iba. Dhaggeeffadhu irraan tana kijibaa. Uummata as keessaa social media kanarraa nu gube tokko tokkoof osoo nan fedhin fedhii malee na dubbisuu deemtan irraan tana. Guyyaa irraan tanaa tana malee takkaa lolee takkaa ol ba'ee social media kanarratti illee hin dubbanne. Kabajaan bikka teenyee nuti waadalee nuti hoggaa oloofne waan hin taane agarra, obboleessa kiyya. Obboleessa kiyya. Maali wanni ati ol dhufee tokko tokkos ummii tiyya sin jaaladha. Ee deem kijibaa. Ummii tante ni jaalattaa? Kijibaa guduraadha. Waliin sobnu uummata social mediadha. Namni isin abdate biyyi tun silaa akka warra social media taate qaataa diigamtee kaatee biyya tanaa dhabamte yoo Suuriyaa qaataa gootan isin. Uummata kijibaa kijibaa social media irraan tan waan feetan fiddan. Atis tana laaltu yoo sitti hin toliin dantaateeti waan ati feetu dubbachuu hin dhufne irraan tana. Uummata kana uummata kufiinsa ofii ifirratti hin beekne uummanni kun. Dhagaye. Takka takka as baateeti obboleettii tiyya obboleettii hangafaa sin jaaladha. Hii. Qimama irra buustaa kijibdu kijibaa atis obboleettiin ta'e jaalattaa ni kijibda, obboleettiin ta'e hin qanta kan jaalattu. Takka takkaa jira ammas dhufteeti obboleessi kiyya hangafaa kaati fi nyaatiin maali taati aboo obboleessi kiyya asirrattiin isiin deemu. Maa ol sobna, maa ol sobna, maa kijibna, maa kijibna? Ni kijibna, ni kijibdan, uummanni social mediadhaa ni kijibdan. Dhugaan isinitti himarraan tan feetu jaalattaa, feetu jibbita. Dhagaye, hin fudhatin yoo feete. Akka ati na jaalattuuf hin daleene, silaa waan dirqameeti malee osoo waan garaa madaa kiyya keessa jiru xuxxuyxee akkana hin teenye, akkana hin taa'ee nagaan harkanne, akkana hin taa'ee hin hojjenne. Waan na gooteef hin ol ka'ee dhufe har'aan tan. Dhageessaa, siifin hima, obboleessa kiyya. Obboleettii tintee ta nin jaaladha jettu san, obboleettii tintee jaalachuun ee dhugaa ifi kijibullee namatti illee kijibuu ni dandeessa. Obboleettii teetii miti har'aan tana ta bikka hin taane mul'attee namni qarshii xiqqoodhaan sossobee badii itti dalagee ilmaan ilmaan irraa horee ilmaanii wajjin karra baatee sadaqaa kadhattu, obboleessa kiyya, obboleettii teetii miti sun. Yoo nama garaa laafu na dhage siimii akkas jedhee haa ni jaalatta ayyee obboleettii keetii miti sun. Obboleettiin tee akkasii, obboleettiin tee ta karraa san yoo hin jaalattu. Takka ummaayyee ummaa tiyya ii kijibaa ummaadha. Isilleen ilmaan karra wajji baasaniif ummaa taati dhalage. Ummaan nama afaan tokko dubbatu ummaa teeti silaa beete. Namni ummaa ofii jaalatu haadha akkasitti karratti baatee rakkattu cal jeebran kutu waa'een isiidhaa isii yaachisu hin dhabu. Dhageessaa, siifin himaa, haadha jaalatus dhaggeeffadhu. Obboleettii tiyya ii obboleettii tee ni jaalattaa, obboleessoo? Maa sobda, maa wal sobna? Obboleettiin tinte tanaa miti. Ati yoo kijibdu kijibdu, ati yoo ta obboleessa kiyya maarree obboleessa hangafaa ta'ettu yoo tami tami kijibduun akkanaa tun social media kanarraa akkatti afuuftuu ta'uun maali? Obboleessa kee silaa jaalattee ilmaan dhiiraa ganaa ola deemu yoo baratanii bikka gahan biyya tana bulchuu danda'an meeqaatu maastish kararraa saabaa jira, obboleessa kiyya. Osoo ati nyaattee baxaraantee silkii iPhone qabattee afuuftu. Waliin sobnu uummata keenya. Karaa ittiin kufuu deemtu nu ilaalame. Karaa ittiin hawaasni kun kana booda afuuftuu warra social media. Nuti biyya tana social media misoomsuu deemnamu, biyya tana misoomsinamu, uummata kana tokko goonee wal barsiifnamu, uummata kanaaf yaadnamu. Sammuu si barbaachisa, obboleessa kiyya. Waan irra keessa jiru karaa kamiin akka nuti gartee kufu jirru dhaggeeffadhu bari. Si galee? Namni dhugaa jaallatu share ni godha, like illee ni godha. Like ta'e sana illee yaa buufadhaa fitanis. Likeiidhaaf hin deeman irraan tan. Nama hedduu bira akka geessu qofaan fedha. Yoo namni dhugaa jaalatu share godhee nama hedduu biraan ni ga'a. Uummata kana of kakaasu, uummata kana of dammeessisu, uummata kana akka dhaga'u godhuudhaaf. Ummaatiin tee jaalannaan, obboleessa kiyya, mee na dhagaye. Ati social media irratti hin ibsatinii na dhagaye. Gochaani sin jaaladhaa siifin maarree taa'ii dhiisi, gochaan an kabaakabii akka isiin hajjii dheetu godhi. Tola haasitti ooltu obboleessi kan kee kakarra rirsaniifis rifadhuuti ilaalcha gaarii qabaadhuuf. Obboleettii tantee ta namni akkasii wanti laal, obboleessi kiyya, obboleettii teetii beeki. Obboleettiin tee irra mana naa jirti jettee confidenceiidhaan jechuu dandeessa. Obboleettii teeti sunis dhiiga keeti, foon keeti. Galatoomaa. Galatoomaa.